بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Baga geettanii baatii Ramadaanaa, ji'a kayrii baay'ee qabu sana nuun gahee Mawlaanaan. Walitti nu haa deebisuu waggaa maraa, ji'a Ramadaanaa kayriin isaa baay'eema. Yaa Rabbi nuu fidii nasrii diin Islaamaa. Yaa Rabbi nuu fidii nasrii diin Islaamaa. Laylatul Qadritu keessa argama. Ibaadaan halkan san takkatti ka caaltu ibaadaa ji'a kumaa. Yaa Rabbi nuu fidii nasrii diin Islaamaa. Yaa Rabbi nuu fidii nasrii diin Islaamaa. Balbala jannataatu isa keessa banama. Balbala azaabaatu isa keessa cufama. Shayxaanaatu isa keessa hidhama. Yaa Rabbi nuu fidii nasrii diin Islaamaa. Yaa Rabbi nuu fidii nasrii diin Islaamaa. Ji'a kalaamni Rabbii keessa buufame sana nu badhaase Mawlaanaan, dalagaa kayrii keessa baay'isuun hin barbaadama. Yaa Rabbi nuu fidii nasrii diin Islaamaa. Arkaana soomaa beekuun dirqama. Arkaana jechuun waa yoo isa dhiisan soomni badu. Yoo hin beeyne bilaashuma xaaruma. Yaa Rabbi nuu fidii nasrii diin Islaamaa. Yaa Rabbi nuu fidii nasrii diin Islaamaa. Kan tokkoffaa niyyaadha. Niyyaa malee dalagaan kamuu eessaa argama? Yaa Rabbi nuu fidii nasrii diin Islaamaa. Kan lammaffaa uf qabuudha waan sooma balleessurraa. Kan sadaffaa yeroo soomni keessa baqqa'u. Fakkeenyaaf, osoo halkan soomee guyyaa hiikee hin ta'u. Yeroon soomuun ta'u baha fajrii irraa qabee haga dhiya aduutti soomuun dirqama. Yaa Rabbi nuu fidii nasrii diin Islaamaa. Yaa Rabbi nuu fidii nasrii diin Islaamaa. Akkana fakkaata arkaanni soomaa. Baradhaatii qaroomaa yaa jama'aa Muslimaa. Yaa Rabbi nuu fidii nasrii diin Islaamaa. Mee waan sooma balleessu diqqoo waa dubbadha. Wanni sooma balleessu baraa baay'eedha. Kan tokkoffaadha wanni yaa'aa ta'e garaa seenuudha. Bakkuma seeneenuu haa seenu. Kan lammaffaadha wayta wadda'atan sirritti ol fudhatuudha. Afaanii funyaanitti yoo seene bishaan garaa hin caba. Yaa Rabbi nuu fidii nasrii Islaamaa. Kan sadaffaa maniyyiin bahuudha. Laalcha tursiisuudhaan yookaan xiinxallaa baay'isuudhaan haala wal qunnamtii keessatti. Kan arfaffaa beekaa haqqisuudha. Kan shanaffaa nyaatanii dhuguu fi wal qunnamtii argamsiisuudha. Kan jaaffaa nama nyaatee dhugee haala halkan hafe se'uuni. Eegasii ka isaa ifa galee bariisaanii. Yaa Rabbi nuu fidii nasrii diin Islaamaa. Kan torbaffaa nama lulluuqatee lulluuqqiin geette se'ee. Eegasii ka isaa ifa galee lulluuqqiin hin geenneen. Kan saddeettaffaa nama nyaatee dhugee dagataa haala ta'een wayta yaadate kan dhiisinii. Kan saglaffaa garaa seenuudha. Eelaa fi wanni akka jirbii. Kan 10ffaa niyyaa soomaa balleessuudha. Osoo nyaateellee dhuguu baate niyyaan bannaan dalagaan kamuu eessaa argama? Yaa Rabbi nuu fidii nasrii diin Islaamaa. Kan 11ffaa Islaamummaa irraa deebi'uudha. Islaamummaa irraa deebinaan soomni hin bada. Akkana fakkaata wanni sooma balleessu, Rabbiin irraa nu haa fageessu yaa jama'aa muslimaa. Yaa Rabbi nuu fidii nasrii diin islaamaa. Namni soome haala Rabbitti amanaa ta'een, akkasuma haala herregataa ta'een, Rabbiin isaa araarama. Maasiyaa isaa kan dabree fi kan fuulduraallee jedhan ergamaan aalamaa. Yaa Rabbi nuu fidi nasrii islaamaa. Namni dhaabbate Ramadaana haala Rabbitti amanaa ta'een, akkasuma haala herregataa ta'een, Rabbiin isaa araarama. Maasiyaa isaa kan dabree fi kan fuulduraallee jedhan ergamaan aalamaa. Yaa Rabbi nuu fidii nasrii diin islaamaa. Afaan nama soomuu shittoo caala urgaa Rabbii olaane biratti. Jabaadhu yaa dhiiraaf dubartii, keyrii kana argatuuf ati marti. Salaanni sunnaa yeroo Ramadaana malee jirutti namaa qixxaaha. Waajibni ammoo dachaa baay'een namaa qabama. Yaa Rabbi nuu fidi nasrii diin islaamaa. Namni nama lulluuqachiise isaaf ta'aadha fakkiin ajrii nama luuqachiifame sanii haala hin hir'ifamneeni nama luuqachiifame sanirra jedhan ergamaan aalamaa. Yaa Rabbi nuu fidi nasrii diin islaamaa. Namni nama lulluuqachiise nyaata wayii irratti yookaan dhugaatii wayii irratti, malaayikaan rahmata irratti buufti jedhan yaa jamaa muslimaa. Yaa Rabbi nuu fidi nasrii diin islaamaa. Jabaadhaa darajaa kana argattanii yaa jama'aa muslimaa. Yaa Rabbi nuu fidi nasrii diin islaamaa. Nasrii diinii kadhaa bakkuma jirtan maraa. Yoo nasriin diinii jiraatte wanti martuun tolaa. Jecha koo kanaan hin xumuraa. Du'aayii nasrii diiniin dagatinaa hadaraa. Diqqaa guddaaf namaa. Yaa Rabbi nuu fidi nasrii diin islaamaa. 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 Yaa Rabbi nuu fidi.